Ayyaa bareedina amantii Islaamaa, wallaahi Rabbiin keenya nu badhaase ni'maa. Alhamdulillaahi yaa mootii aalamaa, amantii Islaamaa tolchaa jiru namaa. Furmaata rakkinaa kulli ilmaan namaa, silaasatu hiikaa rakkinaa alamaa. Duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama, har'atti hin jiraate boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan, sabaata nuu kenni, nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Wallaahi diini kana numa badhaafamne, cirrachan seenaa warqii nu baadhanne, nurka jiraaf dahba ta'uusaa daganne, haqiiqaa sadarkaasaa kanan fahamne, ummataan argatiin kana yoo mil'anne, tu harganii silaa hiree nuti arganne. Amantiin imaansaa dubbatamee hin dhumne, qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne, yoo yaadanne Rabbiin galata galfanne, birraa darban qabne nuu kenne Rahmaani, nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Laka alhamdu Rabbi, arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Siyaa ga'u ergaan koo hunda ilmaan namaa, namni Islaama ta'u nama filatamaa, filmaata harka baaseen shuumne ilmi namaa, inni namni shuume namumaan shaaramaa. Nama Rabbiin shuume mootiin ardiif samaa, Quraanaan nu filate amantii Islaama. Nuun jedhe waradiitu lakumul Islaama, taayitaan shaaramne nu badhaase Rahmaan. Wallaahi akkasuma fudhu qalbiidhaani, nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Ni hawdanna Rabbiin khaalika ol ta'e, gaafa Islaamummaan bakka deemuuf gahe, umman har'a garrar kaabadee dhama'e arguuf taaha gaafa maqaan Rabbi ol ta'e, gaafa wanta winnu hundi bakka gahe, gaafa diiniin kulliin kan khaalikaa ta'e, gaafa qawliin Rabbii waan dhufeef wal gahe, zaalimni kaahinni akka hin jirre ta'e, insaanni sodaa malee ol galee gabbaye, yaa gammachuu namaa umriin achi gahe, Rabbiin isaaf ta'e argee nasrii diini, nu badhaafte diini rahmata keetiini. Faaruun kan Rabbiiti yoo nammamu faarse, diini isaa haqiiqa kanarraan nu geesse. Galata kee qalbii keenyarra nu keesse, ni'ma Islaamni qabu hin fitu odeesse, qalama miliyoona meeqatu barreesse, diinii fakiira waan qabne kan hiyyoomse. Diinii sooressaa fi hiyyeessa wal qixxeesse, kan adii gurraacha walitti tokkoomse, kan Hamzaaf Bilaaliin walitti obboloomse, kan jaalala lubbuu walii kennisiise, hamlee doome qarse, laalaa qalbiidhaanii nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Ayyaa bareedina amantii Islaamaa, wallaahi Rabbiin keenya nu badhaase ni'maa. Alhamdulillaahi yaa mootii aalamaa, amantii Islaamaa tolchaa jiru namaa. Furmaata rakkinaa kulli ilmaan namaa, silaasatu hiikaa rakkinaa alamaa. Duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama, har'atti hin jiraate boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan, sabaata nuu kenni, nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Wallaahi diini kana numa badhaafamne, cirrachan seenaa warqii nu baadhanne, nurka jiraaf dahba ta'uusaa daganne, haqiiqaa sadarkaasaa kanan fahamne, ummataan argatiin kana yoo mil'anne, tu harganii silaa hiree nuti arganne. Amantiin imaansaa dubbatamee hin dhumne, qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne, yoo yaadanne Rabbiin galata galfanne, birraa darban qabne nuu kenne Rahmaani, nu badhaaftee diini rahmata keetiini. Laka alhamdu Rabbi, arjooma keetiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Si haa ga'u ergaan koo hunda ilmaan namaa. Namni Islaama ta'u nama filatamaa. Filmaata harka baaseen shuumne ilmi namaa. Inni namni shuume namumaan shaaramaa. Nama Rabbiin shuume mootiin ardiif samaa. Quraanaan nu filate amantii Islaama. Nuun jedhe waradiitu lakumul Islaama. Taayitaan shaaramne nu badhaase Rahmaan. Wallaahi akkasuma fudhu qalbiidhaani nu badhaafteetiini rahmata keetiini. Ni hawdanna Rabbiin khaalika ol ta'e gaafa islaamummaan bakka deemuuf gahe umman har'a garrar kaabadee dhama'e arguuf taaha gaafa maqaan Rabbi ol ta'e gaafa wanta winnu hundi bakka gahe gaafa diiniin kulliin kan khaaliqaa ta'e gaafa qawliin Rabbii waan dhufeef wal gahe zaalimni kaahinni akka hin jirre ta'e insaanni sodaa malee ol galee gabba'e yaa gammachuu namaa umriin achi gahe Rabbiin isaaf ta'e argee nasrii diinii nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Faaruun kan Rabbiiti yoo nama mu faarse diinii isaa haqiiqa kanarraan nu geesse. Galata kee qalbii keenyarra nu keesse ni'ma islaamni qabu hin fitu odeesse qalama miliyoona meeqatu barreesse diinii fakiira waan qabne kan hiyyoomse. Diinii sooressaa fi hiyyeessa wal qixxeesse kan adii gurraacha walitti tokkoomse kan Hamzaaf Bilaaliin walitti obboloomse kan jaalala lubbuu walii kennisiise hamlee doome qarse laalaa qalbiidhaanii nu badhaafte diinii rahmata keetiinii. Ayyaa bareedina amantii Islaamaa wallaahi Rabbiin keenya nu badhaase ni'maa alhamdulillaahi yaa mootii aalamaa amantii Islaamaa tolchaa jiru namaa. Furmaata rakkinaa kulli ilmaan namaa silaasatu hiikaa rakkinaa lamaa duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama har'atti hin jiraate boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan Sabaata nuu kenni nu badhaafte diini rahmata keetiini. Wallaahi diini kana numa badhaafamne cirrachan seenaa warqiin nu baadhanne nurka jiraaf dahaba ta'uusaa daganne haqiiqaa sadarkaasaa kanan fahamne ummataan argatiin kana yoo millanne tu harganii silaa hiree nuti arganne amantiin imaansaa dubbatamee hin dhumne qajeelaa bareedaa kan hin jallifamne yoo yaadanne Rabbiin galata galfanne birraa darban qabne nu kenne Rahmaani nu badhaafte diin.